Gaddaa jedha wangeelli waaqa. Odoo wal jaallannu yaa obboloota. Wal keechaa burraaqna akka jabboota. Gaddaa jedha wangeelli waaqa. Maal jettan? Nuti itti maan ilaaltarree gammachuu fakkaata. Ee, gammachuudha ammoo, Gammachuurraa kan ka'e dubbii dadhaban malee waan kan biraa miti. Meeshaa babaaf darsiin. Ee, dubbilee dhabnee dhumtee. Ee, ee. Gammachuutu bakka. Gammachuutu. Akka malee nu godhee. Homaa waan ma dubbannu dhabnee. Gammachuu eegaa maali? Eegaa, gammachuu Gammachumatu dubbii nu Ee, dadhabsiise jedhanii. Ee, waan hundaanuu mucaan kun guddatee har'a ga'uun isaa baay'ee nu gammachiisa. Barnootanis goobaziidha. Ee, waan hundaanuu goobaziidha. Bakka kanattuu gammachuun guddaa nurra ga'eeti. Waanuma dubbannu dhabnee homaa nu jala babbadeetuma. Baay'ee gaariidha egaa abbaan gammachuun dubbii nu dadhabsiise jedhani. Mee amma immoo gara haadhatti deebina. Atis baay'ee bishirrittee kolfaa jirti fakkaatti. Mee maal jedhitti laata immoo hojiirraa mee yaada dhageenyesh. Dhageenya ishee. Bagadas nu jedhe wajjumaanuu baay'ee das nu jedhe gammanneerra. Eshi. Waaqayyo dhaloota isaatiin nu ga'uun isaa galanni waaqaa haa ta'u. Gooftaa yaa galatamu. Ameen. Baay'ee nutti toleera jedhani. Egaa. Baasol barra maali maal taate? Dagatte. Maali gammachuun akkanaa ijoollee guddaa. Egaa. Dhugaa isaanillee. Jechuun Isinis keessummaan mee yaada gammachuu guyyaa irraa kana ilaalchisee wanni ibsattan yoo jiraate gabaabumatti Ayi naman. yaada dhiyeessuu hin dandeessu. Hayyee yaadni keenya guyyaa dhaloota obboleessa keenya Ermiyaas katamaa kana guyyaa isaa dhaloota isaa kana irratti argamnee kabajuun keenya anis akka carraa ta'ee biyya Arsiirra dhufee guyyaa isaa kanarra oolee kabajuun kiyya gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Kanaafuu baqa geecheera. Baga geechaa isiniin jenna. Garanas Bashoo wajjin baratu. Wajjin barattanii bu'aa bayii baay'ee keessa waliin dabarsitaniirtu. Yeroo hundumaa yeroo lafa kana dhufu wajjin isin arga. Egaa sagantaa gammachuu guyyaa irraa kanarratti hirmaachuudhaaf dhuftee lafa kana jirta. Mee waa'ee guyyaa irraa kanaa waan sitti dhaga'amu? Gammachuun natti dhaga'ama. Gammachuu sitti dhaga'ama. Baga gammaddee siin jedhan Ermiyaas. Egaa Ermiyaas yaada dhumaa waan dabarsu yoo qabaate የመጨረሻ ሀሳብ ካለ እሱን እንደዛ አታርጋ እርሚ። ቶ ያ Waa jedhisa. Hin qabu. Hin qabdu? Ishi. Gammanne. Baay'ee gaariidha. Egaa hunduma keessanuu guddaa Waaqayyo isin haa eebbisu galatoomaadha. Nagaa ta'a isin jaalannaa. ኤርሚያስ ከፍ ያለ ሊደርስበት የማይችል በጣም ዝቅ ያለ ሊወርድበት የማይችል በጣም ሰፊ ነው ላመልጥበት የማይችል የጌታ ፍቅር። ነፍሴ የምትወድ ከአንተ ወዴ እስኪ እኔ ልቀኝልሽ ከልቤ አስሬ ኢየሱስ ኢየሱስ ትላለች ነፍሴ በአንተ ፍቅር ተይዛለች። አድርገህልኛልና ለዘላለም አመሰግንሃለሁ። አድርገህልኛልና ለዘላለም አመሰግንሃለሁ። Gaddaa jedha wangeelli waaqa. Odoo wal jaallannu yaa obboloota. Wal keechaa burraaqna akka jabboota. Gaddaa jedha wangeelli waaqa. Odoo wal jaallannu yaa obboloota. Wal keechaa burraaqna akka jabboota. ከዚህም የሚበልጥ የጌታ ኃይል ሲገለጥ እናያለን ገና የክብሩ ደመና ምድር ስትሞላ በጌታ ምስጋና። አቤት ሊዘር እግዚአብሔር እርዳታ። ሊዘን ፈጥኖ ደርሶልናል። ከፊታችን ያለው ምንም ነገር ትላንት ያደረሰ ለዛሬ እምነት ሆኖልናል። የጌታ ፍቅር አስደናቂ ነው። የጌታ ፍቅር አስደናቂ ነው። በጣም ከፍ ያለ ልደርስበት የማልችል፣ በጣም ዝቅ ያለ ልወርድበት የማልችል፣ በጣም ሰፊ ነው ላመልጥበት የማልችል የጌታ ፍቅር። ነፍሴ የምትወድ ከአንተ ወዴ እስኪ ልቀኝልሽ ከልቤ፣ አስሬ ኢየሱስ ኢየሱስ ትላለች ነፍሴ በአንተ ፍቅር ተይዛለች። አድርገህልኛልና ለዘላለም አመሰግንሃለሁ። አድርገህልኛልና ለዘላለም አመሰግንሃለሁ። Dadda wangeelli waaqa oduu wal jallannu yaa obboloota, wal keechaa burraaqna akka jabboota. Dadda jedha wangeelli waaqa oduu wal jallannu yaa obboloota, wal keechaa burraaqna akka jabboota. ከዚህም የሚበልጥ የጌታ ኃይል ሲገለጥ እናያለን ገና የክብሩ ደመና ምድር ስትሞላ በጌታ ምስጋና። አቤኔዘር እግዚአብሔር እርዳታ አቤኔዘር ፈጥኖ ደርሶልናል። ከፊታችን ያለው ምንም ነገር ትላንት ያደረሰ ለዛሬ እምነት ሆኖልናል። የጌታ ፍቅር አስደናቂ ነው። የጌታ ፍቅር አስደናቂ ነው። በጣም ከፍ ያለ ልደርስበት የማልችል፣ በጣም ዝቅ ያለ ልወርድበት የማልችል፣ በጣም ሰፊ ነው ላመልጥበት የማልችል የጌታ ፍቅር። ነፍሴ የምትወድ ከአንተ ወዴ እስኪ ልቀኝልሽ ከልቤ፣ አስሬ ኢየሱስ ኢየሱስ ትላለች ነፍሴ በአንተ ፍቅር ተይዛለች። አድርገህልኛልና ለዘላለም አመሰግንሃለሁ። አድርገህልኛልና ለዘላለም አመሰግንሃለሁ። Dadda jedha wangeelli waaqa oduu wal jallannu yaa obboloota, wal keechaa burraaqna akka jabboota. Dadda jedha wangeelli waaqa oduu wal jallannu yaa obboloota, wal keechaa burraaqna akka jabboota. ከዚህም የሚበልጥ የጌታ ኃይል ሲገለጥ እናያለን ገና የክብሩ ደመና ምድር ስትሞላ በጌታ ምስጋና። አቤኔዘር እግዚአብሔር እርዳታ አቤኔዘር ፈጥኖ ደርሶልናል። ከፊታችን ያለው ምንም ነገር ትላንት ያደረሰ ለዛሬ እምነት ሆኖልናል።